Warqii ofii gurgurteetiyyuu, warqii keetii ijoollummaa sii gurgurtee dirichitii kana dhaabde, gaafa ofii kana dhaabde. Maaqallaalii miti, akkana jedhees dubbadhee sin fixu, irra irraan isinitti hima. Islaama jettu, kiristaana jettu, naannoo biyyaasittuu magabaa naannoo hojjaa namni hojjete, namni humna qabu hojjaa nyaata sanaa jette saxanaa kennitu hawwii baay'ee achi salaxalee dhumne, ji'a 6 qofa nyaanne gizee irdaataa sana jechuudha. Ji'a 6n booda gara hojjaa galle. Hojjaa asitti qabannee jirra. Amma alhamdulillahi rabbil alamin, mana illee hin qabu ture. Ijoollee wajjin godaana irra bahee ture. Gatiin ijoollee hin qabu. Isiin amma qabaleetu dhaabattu, billa kanamaatu dhaabattu, mana argannee jira. Mana jira anaa wajjin jechuudha. Alhamdulillahi rabbil alamin, anaa mangistiin alaallee bituu gunni isii dhaabattee dasna jedhama. Duddubbatti kan isin deebitu hin jiru. Nama 3,800 nyaata guyyaatti. Irratti immoo mana kan isaan irratti balleessiin kan mana dhabu jira. Albeetaan kan mana dhabu jira. Dhagna kan hidhachuu dandeenye jira. Mana qarabachuu kan dandeenye jira. Kanatti isin akkamii ta'u dhukkubsatan hikiminnaa isin kennisiisaa fi migibii garaa albaasaatiin garaa isin nama taphaqaa jira. Hundi jiraatu harka siitiin ashaatu. እና nama hundi gonni isaa jiraatu jedheen dhaamsa kiyya. Alhamdulillahi rabbil alamin, du'een ka'e hanqixa kooti, du'ee nama du'e ka'e hanqixa kooti. Ijoollee raawwatiin godaana irra baheetti maatii qabeenya keessaan ka'e, alhamdulillahi rabbil alamin. Ana qofaa isinitti qofa kan harka hin qabne, kan miidha hin qabne, kan kaddanti. Amma immoo Ramadaan 6,000 ol, nama 6,000 ol ta'uu danda'a amma zaggaramaa asuma isin jechaadha. Alhamdulillahi rabbil alamin, isin asuma teenyee kan isin arguun kuniyyuu waan guddaadha. Keessaa keenya rabbi isin addunyaa rabbi isin dursatu. Liveiin jira amma. Daawwattoota keenya biroo isa kana namni daawwattoota keenya wanti isin jechuu barbaadu waa tokko homa isin amma jettee kaasa galteedha. Kanaaf maal hagoonu, maal hataanu, atoo maal keessaa qabdan? Mucattiin kun tokkittiin si yeroo isin nama kana hundaaf haadha taatu, namni atoo maal gooteef, anoo maaliin gooteef, gumaanni kun qote, gumaanni kan kee maal akka jechuudha dhaammachuudhaaf har'a bakka kanatti argamuun keenya. Hojiin kun kan yeroo dheeraa ture beeka. Har'aa miti dhaabbachuun isaa. Eega qaasaa tokko namatti gargaaraa jiru, nama karaarraa funaanti, miskiina karaarraa funaanti. Namni nama hundaaf haadha ta'uu hin danda'u. Akkatti taateefu rabbiin hojjetaan isaa, rabbiin yeroo baay'ee nama waan akkanaatiin biyya haaromsa. Tarii wanni samiidhaa roobnee nu roobaa jiru, wanni ardii waan qabu nu margarsaa jiru, faana kanaaf haa ta'u mala gumaata kee keessaa nageenya jedhama. Walakkaa nama dhaxxaniitu, namoota keessa dhaxxaniitu yaada himatan isaanis kottu. Akkuma isin argaa jirtan egaa kuni uummata Baabul Kayrii keessa jiru. Ustaaz Raayyaan jara kana ilaaluu dhufaniiti achi biraati wanti asitti wanta jedhanii. Ustaaz, isin lamoon as keessa gahaa. Daawwattoota keenya kabajamoo, yeroo ammaa kana keessa nama baay'ee taatan ilaalaa jirtanii, nama hundaaf haadha ta'uun hin barbaadamu. Nama hundaaf haadha ta'uu keessa immoo namni kun uummata amantii adda addaa hordofan karaa dhufanii jennaan, namni tokko ittiin kaatee yaada qabaattee, yaada biraa kana beektee hawaasa bira waan qabdu akka kanatti dhaabbataa jirtu. Daawwattoota keenya kabajamoo, maqaan isii Baabul Khayrii jechuun ulaa khayrii jechuudha. Ulaa khayrii kana keessa afaan arabaa ta'eeti qaba. Ulaa gaarummaa, ulaa arjummaa jechuudha. Waan biraati miti qaba. Ulaa arjummaa, ulaa gaarii, ulaa khayrii, ulaa arjummaa jechuudha. Waan biraati miti. Kanaaf daawwattoota keenya kabajamoo, wanni isiniin jedhu adraashaa Amma liveiin jira. Asirra jira. Amma liveiin jira. Commentii jalan kaa. Commentii jala keenya. Commentii jala keenya. Comment ስር እናስቀምጣለን። አይ ስልኩን ሳይሆን accountኡን comment ስር እናስቀምጣለን። Accountii isaa commentii jala isiniif kaa'u. Kana keessaa guyyaa tokko biddeena tokko yoo bitteef sirraa waan hir'isu, uummata kanaaf immoo waa Kun namoota bakkee jiru qofa. Keessos akka jirus kunoo keessoonis akkuma isin arguu deemtanu inshaallah. Namoonni isin argaa jirtan kun nyaata manatti dhaqaa. Nyaata qofaa miti kan manatti dhaqu. Pamparsii, uummata pamparsii fayyadamu jira. Nyaata qofaa miti kan manatti dhaqu. Biddeenni isin argattan kun hundi isaa asitti hojjetama. Biddeenni kun asitti hojjetama. Akka kanatti namni biyya keessa isin argaa jirtan kanatti yeroo hunda. Ayda seenuuti. Yeroo hunda manni kun cidha jechuudha. Akkaan cidhe. Ammoo maaliin cidha ta'e? Nama tokkitti guyyaa kana fudhatee gabba'e. Namni kun Isii kana kun oola. Sii gana. Duratti gabbaatee uummata kana hundaaf haadha taate waan kana hundatti nama 3800 guyyaatti yeroo lama kana guyyaatti yeroo lama jechuun ani hin beeku. Maal akkas nyaachiftu hin beeku. Meeqatu si ga'a ani hin beeku. Nyaata yeroo lama nyaachiftu manguddoo ኮመንትና ኮመንትና የእንትኑ ስም karaarraa guutuu bakka addaatti karaarraa guute karaarraa guute immoo jala irraan nagaa isiin hin dubbanne malee warra bu'uura beeku karaarraa bakka adda addaatti dhufe isa kaanii mana kadhatti isa kaanii waan inni nyaatee bulu kadhatti isa kaanii uffata kadhatti isa dhukkubsanaadhaa qoricha kadhatti isa wanni akkasii nama hundaan laafu nama hundaan laafu eegammoo siidhaa laafe immoo atis siidhaa laafe jechuudha. Eega Rabbiin siidhaa immoo laaffise atis immoo siidhaa laafe jechuudha. እሺ እንጀራ ቦታ ነው። ኡስታዝ bakka biddeena አቤት Birrii 100 yeroo ammaa kana keessa maal bitaa? Biddeenni tokkittiin birrii 20. Biddeenni tokkittiin guyyaatti yeroo lama birrii 20. Ishi biddeenni tokkittiin birrii 40 nama tokkoof yoo lama kennite birrii 40. Nama 3800 biddeena lama lama yeroo kennitu mee hisaabi guyyaatti biddeena lama lama yeroo kennitu nama 3800 meeqa ta'a tokko herrega lammaffaa yeroo ammaa kana keessas kiiloon misiriin tokkittiin birrii meeqa? Yeroo ammaa kana keessa paastaan tokkittiin birrii meeqaan bitamaa jira yeroo ammaa kana keessa? Ani muujizaan rabbiiti rabbuma bara keessa kaayituma jennaan nama iyyuu qaalicha kana kana baatti malee waan namni gargaaree danda'u miti wanni qaalittiin kun fudhattee mataatti ol kaata. Ani hin beeku waan isin hojjetaa jirtu. Birriin 10,000 si waan godhu mana kana ammoo waa godha. Birriin 5,000 si waa gochuu dhabuu hin maltu. Mana kana ammoo waa godha. Nama meeqatu iyyuu sababa dhukkubaatiin yeroo ammaa kana keessa hospitaala maaliif dhaqxa dhuftee asii qallabattee galtee achumaa rabbi si fayyisaa hospitaala maaliif dhaqxa namni rakkataa miskiina nyaachisu bara hospitaala dhaqu akkamitti dhaqama rabbiin isaan dhukkubsa badan yoo dhukkubsate illee sabrii gaarii argata obsa gaarii argata kanaaf bakki itti najaa ba'an mana kana jira gochuu barbaada bakki isaa kuwaas meedaa Abbabee Biqilaa isteediyoomii qollaa isteediyoomii irratti hirkatee jira Abbabee Biqilaa isteediyoomii jettee dhufnanii baabul khayriin agartaa miilaanis deemee tokko tokko sadaqaa miilaanii dhufanii keessa deemanii ilaaluunis bareeduudha. Akkuma nama qabirii ilaalu tokkotti. Namni qabirii daawwata. Kolfee dhaqee bakka adda addaa dhaqee qabirii daawwata. Hospitaala dhaqee nama ilaalaa miti. Mee utuu inni dhukkubsatee hospitaala galee waan fayyaan asitti jiru. Nama ficcaan qabachuu hin dandeenye jira. Dhiifama silaa wal sataruun gaariidha ammoo si barbaachisa na barbaachisa mana kana barbaachisa jennaan edaa'uma akkanaa jiraayyuu jechuu mataa namaa keessa kaa'uudhaaf hojjetaa nama 150f damooza kaffalti. Nama 150tu mindaa kaffalti mindaa. Mindaa kaffaltee biddeen tolchisiif, mindaa kaffaltee woxii tolchisiif nama 150. Mindaa kaffaltee daabboo tolchisiif. Namni kun namni 150 ji'a tokkotti birrii meeqa fudhata? Waan hin jedhu qabu amma mucattii amma ijoollee amma karaa Yamanii dhufte isii karaa Suudiitii baqattee dhufte magaalaa Finfinneetti iddeetti galta dhabdee asitti gufte hunda isaa mucattii kana funaante karaa kana. Funaante dhuftee nyaachuuf bakka keessa immoo yeroo dhabdu qabalee beekte mana kanatti jala bulchiti. Wanni akkasii nama hundaan mirgaa'u. Ammaan hin danda'u danda'ee nama tokko intinii godhee gargaaree bakka tokko hin ga'uu danda'u. Ati hoo maal jettaa? Kanaaf hojii wantuma argaa jiru waan jedhu caala. Waan jedhamu Oromummaa Afrikaatti ibsee. Intalli kun intala keenya. Uummata Musliima Itoophiyaa hunda bakka buutee hojjetaa. Taate waan nam akka dhuunfaatti waan mootummaa itti jabaatu hojjetaa. Nama 3800 jechuun naannoo nama 4000 Nu guyyaatti gargaaree gallee maali waggaa keessaa guyyaa tokko gargaaree galee gargaarsa seenaa bara. 1000 ነው። Dhageessanii nu guyyaa yeroo tokkicha gargaaree galleetti gargaarsa seenaa bara. Yeroo tokkicha gargaaree gallee yeroo tokkicha namaa fi daakuu irree gallee gargaarsa seenaa kanaan jedhu guyyaatti nama yeroo lama abbaa kan kee yaadatu haadha kan kee qabdee beekte yookaan isii jiru yaadatu guyyaatti yeroo lama nama irraa namni si agarsiisu irraa nyaata fudhachuu ilaali ilaali. Namni si agarsiisu kun nyaata fudhachuu dhaqaa jira. Namni kun kiristaanaaf islaama qaba. Namni kun namni si agarsiisu kun Ila kaa'ol galaa jira. Namni kun amantii garaa garaa keessaa jira. Namooma malee dubbii nama gidduu namooma namummaa nama jechuun akka kana. Namni waan fedhetti amana ammoo beellii amantii hin qabu. Beellii ganda hin qabu. Beellii daangaa hin qabu. Rakkinni ganda hin qabu. Rakkinni bakka hin qabu. Rakkinni namooma qofatti qabu. Namni yeroo rakkate jedhe namooma qaba. Rakkataan immoo nama isaa birmatu ta'a jiru. Tarii sababa mucattii kanaa rakkoo samaayidhaa yeroo barumsaa jiraachuun dhabu. Dhuma kanaayyuu sababa sanaa jiraachisaa jiraachuun dhabu. Biddeena itti naqaa ustaz. Ustaaziin keenya biddeena tolchuuf deemu duruma waan tolchanii beeku fakkaatu natti fakkaata. Wallaahi. Illaa egaa ustaaziin keenya kunoo wallaahi biddeena tolchuu jedhaniiti. 1000 qabna 1000. Wallaahi. Illaa agartanii akka isaan tolchaa jiran. እንጀራ እንዴት ነው አየሁ? እኔ ራሴ እስኪጋግር ቸኩያለሁ። ወይ ምን በጣም አድርጎ ይችላል። አስቆይ በዓል ኡስታዝ immoo ያስታውቃል። አይደር እንጃ እንጂ Aayidar isa isin qajeelchitan itti naquuf hin ta'u ustaaz. Ustaaz Aayidaris qubaa keessa herregattan jalqabu. እስኪማ ቸኩያለሁ። አይ ማሻአላ። አዎ ግን አሪፍ ነው ወላሂ። Waan jettu fedhate. Maa nama bukkee kee jiru hin caalta ustaaza koo. Akkamittuu guuti gaa beeta beeta. Akkamiyyuu guuti akkamittuu godhi guuti. እንዴ ማሻአላ። Maa amma inni kaan guutuutti jedhaa bilchaataa haaraa jiran. ስሪ ተገኝች ማለት ገና አይደር Mandoo Aayidar. ቆይ ማውጣትን ጭምር እኮ ነው። አይቻለሁ። Keetuma baafattaati. ማን danda'a? Maal baay'ee jaalladha. Wallaahi ustaaziin egaa har'a akkuma dingataa dhufne tuutti yaadanii viidiyoo keenya jalqabarraa qabnee waraabne karaa tiktookiitii jedheetan callisee viidiyoo waraabaa ture. Live amma seenne አይደር haalli keessa jiru baay'ee isaa nama gaddisiisa. አሟሽ እንጂ አሟሽ። Inni inni qodaa dhiqaa oolee inni inni waan adda addaa godhaa oolee immoo karaa tiktookiitii አይዞህ አይዞህ ጫን ጫን በለው። አንድ ቀን ምጣድ አይዞህ አያውቅም። እኔ እንኳን ባልቀዳም ምጣድ እንደዚህ ሰርቻለሁ። እንደዚህ አድርጌያለሁ። ለሰው ራሴ እንትን ባላደርግ ነው። የአይደር ሲጋገር ራሱ አይቶ አያውቅም። ይኸው ይኸው። ማሻአላ። አዎ ደስ ይላል። አይደር ሁሉ ቆዩ እ? እንኳን መጣ እንኳን አመጣ ነው ወይ? 500 ሰው አለ። ራያ ፔጅ ነው። በቃ አሁን follow ለሞከረ ነው። እኔ ውስጥ ገብቼ ነበር። ከዚህ ገብቼ share በእኔ ላይ እንትን ከራያ አይቶ እኮ ነው ታውቃለህ። አስተካከለ እሱ ሰፋ አድርጎ ጀመረ። ሰፋ አድርጎ ጀመረ። የራያን አይቶ ከዚህ በኋላ የት ሄዱ? ያው በወንዶች በረመዳን መጨረሻ አንደኛ የወጣ ሰው ይሸልማል። በየአመቱ ይሸልማል። Si jalaa gubataa ranke. ያወዳድራሉ። Kee si jalaa gubataa si guba. ኧረ እንጉበት ገና ነው። ደህና ነው። እንጉበት ገና። ዋይ የኢትዮጵያ ካርታ አስመሰልካት። ጃሮ አዎ ጨምራት እሷን። ወይ ኧረ አተረፍኩ። ግማሹ በቃ በቃ ግማሹ በስሎ ግማሹ በቃ። በጣም ይልሃል። ክደኛ Qixxeen bilchaateera. Alhamdulillah hadha akkanaa oolle gaa wallahi akka isaanuu hin galle akka bareedduu yoo oollemmoodha. Jalqabarraa kaasnee live seenuu hin dandeenye callisnee viidiyoo waraabaa turre xiqqoo siimira keessa waan galle amma immoo dirqama live waan galuu qabnuuf galle haalli jirus makanaa akkaawuntiin jala sinii kaameera akkaawuntichi Baabul Keer jedha. Baabul Keer akkasuma akkaawuntiin Baabul Keer jedhu Baabul Keer akkaawuntiin jedhu as jala sinii kaameera nama 1800 800 ሰው 1800 ሰው ነው ያየ ያለው። አካውንቱን ደጋግሞ ያስቀምጥ። ደጋግሞ ባቡል ኸይር ከእነሱ ነው። ተጠርቼ አላውቅም እንጂ መጣ ነበር። አዎ ተጠርቶ አያውቁም። ይህን ማስረጃ አስረጅ ራሱ ጃም ይሰይስ በቃ አትማች አመ ለኪ አመ ቢሮን ሴንታ ሚቲ ማስረጃ Nabwaamini garuu. Waan ani hojjetaa jiru waan beektu hin beektu, waan ani hojjetaa jiru hin beektu. Ganda keenyas wal beeynas, keessattis wal beeyna ta'uu natti fakkaata yeroo narbu kana. Walii beeytis, walii beekuu qofaa miti, waliis beekti mucatti. Qusattee qusadhee kan isin gargaarsaa jirtanii. Biddena kee baafadhu, si jalaa gubataara. ቆይ ታንሳው፣ ቆይ። ቆይ si guba, eeggadhu, si guba. ቆይ ቆይ ኡስታዝ፣ ውይ ጎበዝ፣ ወላሂ ማሻአላህ። ኧረ ጉድ፣ በጣም ጎበዝ ነው ግን። Ilaa. Biyya kana anatu tolchee. Anatu tolchee biyya keessa kanas wandalaattummaadhaan waggaa 10 dura argate mucatti deebi'a. Wandalaattummaadhaan waggaa 10 dura. Anis Namoonni asii waa fudhataa jiran gammachuu naan kenneen, akkan barbaade taasisuu naan kenneen namoonni aan argate. Inshaallah የሚገርም ለውጥ ያለ። Sammuu qaba waan ta'eef haasa'uu dadhabe, akka nama turas murtaa'uu danda'u sanatti. Maaliif jennaan afaan suna qabame. Raayyaa maal hojjetaa jirtaa naa jette kun. Maal hojjette ofii kan keessa, jireenya kan keessa maal buufatte? Nama paamparsiidhaan jira. Nama jireenyi harkaa badee karaa irratti gatame, ilmoo afurii wajjin kaan yatiimni karaarra jiru. Kana yeroo dhaga'u akka namaatti namni jeeqame xiqqoo sin keessoo sin jeeqame sinitti himuu dadhabe. Biddeena kuma meeqa hojjetama biddeena irra? Biddeena 6000 asitti tolfama. 1000 bakkeedhaaf hin jedhan. Maaliif jennanii hanqate? Guyyaatti biddeena 6000 asii tolchaati. Biddeena 1000 immoo alaa bitti. Ijoolleen dubartii naannoo kana jirtan, haadha manaa koorraa jalqabee, mee kuttaa guyyaa tokko tokko biddeena itti naqaa jira, biratti saabbadhaa gara. Guyyaa tokko tokko immoo waanuma ijoollee keessanii kennitan sana fidaati. Ijoollee namaa kanatti kennaati, ijoolleen keessa naa wajji guyyaa sana yoo waan sana malee hin qabne. Yaa namicha birrii qabu. Yaa namicha birrii qabu. Gaaffiin asitti sitti dhiyaate. Gaaffii isa boriiti miti. Gaaffiin isaa dhaa asitti namatti dhiyaate. Asumatti fudhataan isa. Yaa namicha rabbii waa si bira kaa'e gaafa barbaade fudhate. Birrii biiliyoona 1 qabaadhu, nyaata nama tokko nyaata. Siree 1000 qabaadhu, tokkotti irra bultu. Mana 5000 ijaari, mana tokkitti keessa gala. Ammuma kana jireenya. Kanaaf namni egereef waa lafa kaa'ate namooma bara namooma yeroo jedhan, irra caalaan namni as keessatti isin agartan kun ummata amantii isaa adda addaa hordofutu karaa irratti gatame. Karaa irratti namni isa dagate, isa baqatee dhaqxee walitti guursate qosaashaa isaatii wajjin. Faranjii dinqisaa miti jechuudha. Faranjiin dhuftee ijoollee keenya lafa kaasteette, lakkii nama faranjii caalu asii qaba. Wallaahi akkas. Faranjiin hojii hojjetachuu dhufee bara. Faranjiin ergaa dabarfachuu dhufee bara. Ergaa isaatiin dhufee bara faranjiin. Nummoo rakkoo keenya beeyna. የራሳችን ችግር ስለምናውቅ እኛ ፈረንጅ የራሱን ሪሳላ ይዞ መጥቶ እኮ ነው። ፈረንጅ የራሱን መልዕክት ይዞ መጥቶ እኮ ነው። ደግ ለመባል መጥቶ እኮ ነው። እቺ እኮ ደግ መባልም ምንም ማንም ሰው የሚያውቃት የለም። ረቢ qofatu si beeka። ደግ ተባለች አልተባለች ጉዳዩ አይደለም። በቃ isheen hojii ishee hojjetatte, hawaasa si gargaaratte, uummata naannoo adda addaatti dhufe, baqataa gatamaa bakka itti gatamu galee dhuftee fuutee, yeroon amma argee jiru keessa kan koo jeeqame. Namni silaa yeroo waan kanaa hojjetu hojii mataa isaanii fees godhata, godhachuu hin dandeenye nan qabame keessatti. Maal goote raayyaa nama biddeenatti nama hona hunda guyyaa tokko nama nyaachisee hin beeku jechuudha beeku. Guyyaa tokko nama garaa laafee hin beeku jechuudha beeku. Maaliif jennaan ilmoo kan koo geessitan birrii kuma meeqa meeqa baasee bakka biraatti barsiifadha. Ilmoon namaa asii waan uffatuu qabu, waan nyaatuu qabu, bakka galchuu qabu, abbaan qabu. Waa hunda wal bira dhowwatee karaa gaariitti ka'e. Kan koo ijoolleen abbaa qabu. Waan ittiin jiraattu qabu, mana keessa galtu qabu, makiinaa qabu, mana barnootaa qabu, kan koo akka kana. Kanatu wal bira fidee jennaan asumatti gaafennaa dhiyaate ofuma kootiif. Har'uma waan silaa bor gaafatamnu ola gaafannu, har'uma waan silaa bor silaa hojjetan har'uma hojjetannee ilaa waa biraan jennee, nama tokkitti guyyaa tokko irraa danda'e, nama tokkitti bakka hawaa biraan jenne, nama tokkitti guyyaa tokko irraa danda'e, nama 3800 jira. An nama shan galee qallabuu hin danda'u, nama shan hin danda'u, guyyaa hunda hin danda'u. Haadha danda'uun kun mala, guyyaa 2 danda'uun kun mala, guyyaa hunda garuu hin jabaata, hin jabaata guyyaa hunda. Kanaaf mee an akkan jedhu, warra biyya kana keessaa xaafii kuntaala tokko jechuun dandeessu, makiinaa meeqaan si biratti beekamu. Xaafii kuntaala tokko siidhaa mana kanaaf wayii godha. Simmoo waamu. Waa biraa waan hin jiru hin qabu, natti jabaate arge, waan an arge. Namni yeroo waa arge keessa miira isaatti qabu hundan dubbatan hin dandeessan. Warra dhufe malee dhukkubsataa dhufuu hin dandeenye, kan paamparsiidhaan gargaaramu mana manatti erga itti paamparsii asirraa guduunfitee bittee mana manatti ergiti. Aafiyaan harki kan rabbiitiin deebi'a. Ijji kan rabbiitiin deebi'a. Aafiyaan kan rabbiitiin deebi'a, hin gala wanti hundi. Wanni hin galle, wanni bakka tafaa rabbii malee hin jiru. Waan sirraa galu bira galfatu. Biraa gala aafiyaan, bareedinni hin gala, biiftiin gala, yeroon hin gala, umriin hin gala, duniyaan hin gala, wanni hin gala. Wanni hin galle rabbiin qofaa. Rabbii bakka tafaa sanaa bira fiditi waa kaa'ee jechuudha itti dhokkaadha. Maal? ይሄ ተጨማሪም ብሎ ነገር የለም። ሰራ ያሉ ብሏል። እህታችን ትልቅ ስራ የሰራችው አላህ ስራዋን ይቀበላት። እንኳን በግለሰብ ደረጃ ትልቅ ስራ ሰራች ማለት አይገልጽም። በሀገር ደረጃ እንኳን ከባድ የሆነ ስራ ነው የሰራችው። ሁላችንም ተከታ ነው እየሰራች ያለችው። የምንችለውን ነገር በሙሉ ሰው የሚሰራ መልካም ምሳሌ ነፍስ መልካም የሰራ ሰው ለራሱ ለራሳችን ስንል ጤፍ ይዞ ሰው ካለ በ account በየቀኑ አንድ ሰው መመገብ የሚችል ሰው ካለ ሁላ እሷ ከአመት እስከ አመት በየቀኑ ወደ 4000 ሰው ነው የምትበላው። 150 ሰውን ቀጥራ እዚህ ነው ያለው። ይሄ በባጀት ደረጃ ቢወጣ ትልቅ ትልቅ በብዙ መቶ ሚሊየን ገንዘብ የማይችለው ፕሮጀክት ነው ያለው። ግን ይችላለች፣ አላህ ነው ያስቻለች። ምንድን ነው ከዚህ የምናየው? ለካ አንድ ሰው ቆርጦ ከተነሳ በአላህ ከተወከለ መስራት ይቻላል። ከእህታችን ጋር እንቁምና ለአኽራችን እናስቀምጥ። እናንተ አረብ ቤት ያላችሁ ልጆች ijoollee mana arabaa Ustaazila yeroo yeroon namoonni mana kana nyaatan baajii akkanaa qophaa'ee naan dhiyaatanii nyaatu la. 7335 okay አንድ biyya keessaa immoo tokkitti የኔ መጀመሪያ ነው። ስልኬ እኔ ጋር ነው። በኋላ ላይ እናደርጋለን እንግዲህ እስኪ kana ibsan ይኸው 73 7335 7373 35 keenya hojii yeroo tokko fayyadamu jechuudha kan yaamiltan yookiin የኛ 34 ነው። Ustaaz kanaan dhufanii nyaatu. Kun መታወቂያ jiru. አርማ ማተማ kan ishee irratti goote baajii kanaanii dhufanii nyaata jara guyyaatti yeroo lama lama ቁጥሪ qaban ነው እንደቀበል 7335 okay አንድ ብር ነው ትንሽ ታደርጋለች። Namni mobaayilii harkaan qabne hin jiru. Namni qaba mobaayilii yeroo ammaa kana Itoophiyaa keessa ከ10 ሚሊዮን ህዝብ በላይ ሞባይል አለ። ይሄ ደግሞ ሰዋዊ ነው። ቤቢ ዳንጋ ድንበር የለውም። ሰው ብቻ ነው ያለው። ይሄ ረሃብ ሃይማኖት የለውም። ቤሊ አመስ ባለመን ከነ ቀጠሮ አይሰጥም። ቤሊ ባለመን rakkataanii suma qofitti qaba. Birrii kee tokkittiidhaan ilaa warroonni biyya keessaa yaa guddaanii birrii namatti himu maal gooti hin jedhin. Birrii tokkittiidhaan okkee jedhii fi isinumti nuyyoo irraa hafuutu baabura ka'ee. Birrii tokkitti guyyaa irraa itti gatamtu suni nu waan gootu bar. Isiidhaaf immoo waa gootu. Salaamu alaikum. Kana isii kana ibsitee fi isii kanaan mazaggaamanii dhufanii nyaatanii galu marti jiraatu. Namni kana qabu ol galee ittiin fayyadamudha jechuudha. Lakkoofsa qaba. 1289 lakkoofsi kana ቁጥሪ qaba. Qotirii qaba beeku argee. Argee. Akkasii akkaawuntiin jira as jala jira ustaas. Akkaawuntiin kana jala jira. Akkaawuntii kan biraatii fi waan dandeesse keessa Ramadaanii qaqqabeera. Daa'ima 6000 immoo yeroo Ramadaanaa kan Ramadaana guyyaa 10 wayii tafa. Kanaafuu akkuma kaafnee waan Peejiin Baabul Khayr NGO jedha. Maa yoo hordofte. Peejiin as jala jira. Share እናደርጋለን። Share goona xumurree kaane. Bakka yoo Baabul Khayr NGO jedha. Yoo kaatee ofirratti peejii intini goote si waan godhu bara. Ammoo Rabbiin biratti sababa kan kee nama biraa bira ga'uu mala. ምናልባት በጎ አድራጎት በጎ መስራት የሚችሉ አረቦች አሉ፣ የተለያዩ ዜጎች አሉ። በጎ መስራት ምናልባት Share godha. እንዲህ አይነት ነገር ያለ እኔስ ምን ልስራ የሚያሰኝ ዛሬ ባልኩበት ውሎ ማለት ነው። እኔስ ምን ልስራ፣ እኔስ ምን ሰራው ዋለ መድረክ tokko maalin hojjedhe lammaffaa maalin hojjedha maal hojjechuu hundee maa isa jiru achi ilmaa feena. Egaa akka itti olleessa kana xumurreerra miti. Namootni immoo ittoo malee fudhatantu jiru. ወጥ ምናምን ይዞ ሄዱ አይደል? ከሶስት ቤተሰብ በላይ ያላቸው አራት ቤተሰብ ለሚባሉ ደግሞ አንድ እንጀራ አንድ እንጀራ Dabboo fudhatu jechuudha. እነዚህ ሁሉ ምርቶቹ ተጨማሪ እንጀራ የሚወስዱ ናቸው። ቅድም የሰጣቸው እንደወሰዱ እንደ ቤተሰብ ብዛት ደግሞ ቁጥር አላቸው። ሁለት እንጀራ ሶስት እንጀራ ይጨምራል። እዚህ ጋር ባጅ አለ። ባጅ እየሰጠበት ያለው እሱ follow ማድረግ ይችላል። በቃ እሺ። የባቡል ኬር page ልክ አካውንቱን ሲወስዱ page ኡን follow እንዲያደርጉ ማለት ነው። አላየሁም እስካሁን ባቡል ኬር ያው እኔ ብዙም ስለሆነ namoota as jala jirtanu baabul keeriin gisee akkaawuntii fudhatanu intinichas achuma peejii sanas follow godhan ishi follow godhaa darbanii peejichas asuma jalatti jechuudha. ባንክ ቤት የሰራው ባንክ ቤት የሰራው ከዛ ጀምሮ Egaa kabajamtoota keenya akkanatti olli har'a. Natti tolame isa kana wallaahi. Kosii amma gara mana bukoo yookaan immoo iddoo midhaan dheedhiin jirutti seenaa jirra. Inshaallah. Wallaahi inni hadhaan hundaaf akka dingataa ta'u malee akka bareedduu ture. እንጀራም ስለሆነ የሚሰራው እዚህ ጋር የምናያቸው በጣም መሰረታዊና ከፍተኛ ወጪ በአቡነ ኸይር ላይ ከሚወጣባቸው ነገሮች ውስጥ በዋናነት የሚጠቀሱት እዚህ ጋር ያሉ አስቤዛዎች ናቸው። Kun bakka midhaaniiti. የሚወስዱ ሰዎች አዳራሽ አይገቡም። እዚህ ጋር መጥተው ነው አስቤዛ ተሰርቶላቸው Ho ወደ የቤታቸው ይዘው የሚሄዱት። ሌላው ደግሞ የሶሪያም ዜግነት ያላቸው ተረጂዎች አሉ። የአመጋገብ ስርዓታቸው ያው ከኛ ስለሚለይ አስቤዛውን ሰጣቸውና ቤታቸው ወስደው ያበስላሉ። እንግዲህ በመጠን ለመግለጽ ያህል ደግሞ ለምሳሌ አሁን ምስር የምናዘጋጅ ከሆነ በቀን እስከ 150 ኪሎ ምስር ያልቃል። ይሄ አስቤዛ የሚወስዱ ሰዎች ናቸው። ፋይል ነው አስቤዛ የሚወስዱ ሰዎች ፋይል ነው። Namoota midhaan dheedhii fudhatanu. Tick ይደረጋል። ከዛ next month ሲመጡ ድጋሚ እዚህ ጋር tick እየተደረገ ይዘው ይሄዳሉ ማለት ነው። ያው ነው። ኡስታዝ ፓስታ፣ መኮሮኒ፣ ምስርን መምጣት እንደሚችል ነው መሰለኝ። ሽንኩርቲንስ Istoorii qabu amma Kun istoorii jiraati. Wanta qofti birrii maaliif hin kenna yookaanis immoo birrii maaliif hin dhiyeessa? Birriin kun yeroo baay'ee namni wanta qabaachuun isaa birriin kun maaliif sammuu namaa keessa waan jirutu jira. Kanaaf waan gootu ilaa isa zayitii dandeessu zayitii immoo kan ka'e tokkollee haa ta'u fidadhu godhu. Akkasuma akkasuma. Akkas. Mokoroonii buddeenitti as keessatti buufatta. Ruuzii kun kana tokko yoo fidde. Shunkurtiin kun timaatimiin kun kun namni tokko yeroo fide jedhe namni kun tokko yeroo fide birrii kuntaala tokko fide bara. Ani istoorii numaa mana kootu hin eegaa ture. Ammoo istoorii jara duwwaadha. Istooriin jara duwwaadha. Magaaziinii jara Ani istoorii guutuu kanarra bal'aa. Istoorii dhiphachuun isaa wanni keessa galu xiqqoo ta'uu isaan si agarsiisa. Iddoo biraatii qabna. Iddoo biraatii qabna. Kanatti. ይሄ አስቤዛ ብቻ ለሚሰጣቸው ናቸው። ይሄ የቀን ነው እንጂ ሌላ store አለን። አሁን እንሄዳለን። እንላለን። ከ60 ሊትር በላይ ዘይት ያልቃል። መኮሮኒ ከ75 ኪሎ በላይ መኮሮኒ ነው የምንጨርሰው። ሩዝም እንደዛው። ፓስታ እዚህ ጋር የምናየው ፓስታ ያው እስከ 5 ካርቶን ነው፣ ከዛ በላይ ያልቃል። እንግዲህ ያው ከፍተኛ ወጪ ነው ያለውና በጣም አስቤዛ ማምጣት የሚችሉ ሰዎች አነሰ በዛ ሳይሆን በአስቤዛ መልኩ መደገፍ ይችላል። ይሄ እንደ መንግስት ይህንን ነገር ያደረግነው ያው በነቢዩ ጊዜ ስለ ግብዣ ቤት እንሰማለን አይደል? እየመጡ ደሆች ቤት ይገዛል ማለት ነው። እና እንደዛ ነው። ሰዎች ይመጣሉ። Special በፊት አቅም የነበራቸው ኢማሞች፣ ኡስታዞች፣ ቄሶች፣ የተለያዩ ሰዎች ሰው ፊት ማቆም የምንፈራቸው ብዙ አመት ደርሶናል ወይ ብዙ አመት ብዙ ያገለገሉ አሉ። Even አርቲስቶች እነሱ ሰው ፊት እንዳይቆሙ የሶሪያ 75 ቤተሰቦች አሉ። የሰው ፊት እንዳይቆሙ ትልልቅ የምንላቸው ሰዎች እዚህ ደበቅ ሀገር ዶራ ይሄ እንደ ግምጃ ነው እየፈረሙ አስቤዛቸው የወር ማለት ነው። የወር አስቤዛ ሶሪያዎቹ በየወሩ ነው አንድ የሚመጡት። Sooriyaa ሽማግሌዎች Seenaa guddaa. Manguddoo namatti dhufe mul'achuun barbaade nama 75 qabdi. Namatti mul'ifachuu warra maqaa jaraa eeggatu jiru, warra mataa jaraa eeggatu jiru. Ammoo rakkataa sheekota akka hin dhiifne jireenya. Qeesotas qaba. Qeesota, sheekota, artistoota, namoota adda addaati. Sooriyaan 75. Sooriyaa 75. Eshi. Namni 75 dhokatee fudhatan kaan. Bakka ati isiin karaa yeroo siisaati jettu karaadhuma dabarfataamee mee ol goriiti. Bor namatu iyyuu baatee bare kolfee si keessaa bara jima masaanii abibbira. Turumaatti hin naqiin mana boriyaa ta'a ijaarrachuu bareedu. Mokorooniidha kuni. Kun mokorooniidha. Kun immoo qinceedha. Ay, qinceedhaa dhumeera. Qinceedhaa dhumeera garuu bicuu tokkotu jirti. Kun ruuzii misira kuni. Guyyaa hundi cidha. Guyyaa hundi cidha gaa maaliif jennaan kadhatoonni wakiilonni warri waan nyaatu hin qabne jaraaf. Nama argu garuu hin gaddisiisu. Baay'ee nama gaddisiisa. Soogidda barbaree barbaree kana yoo isaa dandeessu hin jedhamu. Faabirikaan fedhe iyyuu hin danda'u. Ilaa akka isaan itti nyaataa jiran. ስላለ ቢሮ ስትይዙ Ustaaza kun ይሄ table ደግሞ attendance የሚያዝበት ቦታ ነው። ያው ሁሉም እንደምታዩት dhufanii fudhachuu irraa hafuun qaban jechuudha. ያው ተደጋጋሚ ቀን የሚቀርም ሰው ካለ ምን ሆኖ ነው የሚለውን ነገር የምናጣራው እዚህ ጋር ባለው attendance ነው። ድጋሚም ደግሞ ለመግባት እንትን ካለ ያው የምንቆጣጠረው Bakki kun bakka to'annaati. To'annaa kana keessa namni guyyaa lama sadii walitti aansaa yoo hafe dhukkubsatteetii laata. Intinii qabdi, adiraashaa qabdi, teessoo waan qabdu dhukkubsatteetii laata jedhanii dhaqanii mana isiitti gaafachuudhaaf attendance qabu. Maaliif haftee, maal taateeti? Waa dhibamte moo duniyaarraa galtee moo maal taateeti jechuu kanaanii hordofu. Lakkoofsa qabu namni kunoo mattaawoqiyaa fidatee kunoo akkanatti ilaallata. Mattaawoqiyaa fidatee mattaawoqiyaa isaatiin akkanatti ilaallata. ምሳ ዕቃም እዚህ ጋር ይቀመጣል። ወደ አዳራሽ ይዘው አይገቡ። እዚህ ጋር ተሰብስቦ ነው ውስጥ Asitti walitti qabama. Nizaama qaba jechuudha. Nizaama ittiin deemu. Akkanatti jirra qabu. Namni 600,000 as jirtan kuni akkaawuntiin as jalatti laxxafamee jira. Baabul Keer kan jedhu. Akkaawuntiin laxxafamee jira. Peejiin isaa immoo asuma jala jira. Achumaan peejichas follow godhaati. Akkaawuntii asirraa fudhadhaati. Waan rabbi isinii laaffiseen bira dhaabbadhaa jechaa jiru ustaaziin inshaallah. Kunoo lakkoofsichi kunoo la. Kunoo asirratti illee. Kunoo la dugda ustaazii 735 kuni birrii tokkotti ergamte jechuudha. Okay jedhamte. አንድ ብር ነው የምላከው። ይሄ ደግሞ ማሰልጠኛ ክፍላችን ነው። By the way አቃቂ ቃሊቲ ነው። በጣም ዘመናዊ ዝም ብሎ ቤት ነበር የተሰጠን። እሱን አድሰን ያው ለማሰልጠኛ እንዲሆን አድርገነዋል። የራሱ ደግሞ የህፃናት ማዋያም ነው። ኢንሻአላህ አንድ ቀን ደግሞ ያን ትጎበኛላችሁ። ይሄ ምንድን ነው እየሰለጠነች ያለችው? ልብስ ስፌት ነው። ውጤት ያልመጣላቸው ልጆችን ከወረዳ ወደ እኛ ይልካሉ። እኛ ደግሞ የቲም አሳዳጊዎችን ለምገባ መግቡ ብለው ሲመጡ እዛ ላይ የምንሰጣቸውም ስልጠና እንዲወስዱ ነው የምናደርጋቸው። ያው ዋና የዘካ ብር የምንጠቀመው special የቲም አሳዳጊዎች ሲወጡ ልብስ ስፌት ገዝተን እንሰጣቸዋለን። ከጨርቅ ጋር ሺቲ ምናምን አድርገን ራሳቸው እውቀት ካላቸው እንዲቋቋሙ እናደርጋለን። ይሄ ደግሞ ስኬታማ ሆኗል። Warri zakaa kennatan bakka itti kennatan yoo beektani bakki zakaatti kennamu kunuun. By the way ይሄ ማሰሻ ነው። እንደ ኢትዮጵያ እንጀራ ማንም ሰው ይጋግራል። ስለዚህ ሰው እናቶች አሁን ዝም ብለን ስፌት ብቻ ሳይሆን creative የሆነ ነገር ነው እናስተምረው። ለምሳሌ መንገድ ላይ እንኳን አንጥፎ ይሄ 100 100 ብር ቢሸጡ ራሳቸውን ይችላሉ። ይሄ ደግሞ Maasasachuun rirriittuu eeleeti miti? Kun rirriittuu eeleeti jedhama. ማንኛውንም ነገር አይጣልም። እኛ ጋር ቆንጆ ልብስ ካመጣችሁ ይታጠብና ተተኩሶ ለሰው ይሰጣል። እንጎበኛለን አለ። ሌላው ደግሞ እንደዚህ ይሰራና ይሸጣል፣ ገቢ ይሆናል ለአሰልጣኞች። አሁን ለምሳሌ ሁለቱንም እኛ ነን ያሰለጠናቸው አስተማሪዎች። Asitti waa tirfiin hin jiru jechuudha. ሰአዳም እሷም እንግዲህ መናገር ይችላሉ። ይሄ ደግሞ recycle ነው። በአሁኑ ሰዓት ፌስታል በረካ የለውም፣ ወዲያው ነው ምንድን ነው ይበጣጠሰው። የሚበጣጠሰው እና እኛ እንደዚህ አድርገን special መንግስት ሰራተኞች እናቶች ቦርሳቸው ውስጥ በቀላሉ ይዘው ይሄዳሉ። በቀላሉ ደግሞ ለብዙ ጊዜ ይጠቀሙበታል ማለት ነው። ይህንንም እናመርታለን። Volunteer ኦቻችን ነበሩ። መጀመሪያ ተናገር ያሽር። መጀመሪያ ከስደት ተመላሽ ነበር። ድምፅሽን ከፍ አድርጊልኝ። ድምፅሽን ከፍ አድርጊልኝ። ከስደት ተመላሽ ነበር። እድሉን አግኝቼ እዚህ ተመዘገብኩ። ከዛ እዚሁ ሰለጠንኩ። እዚሁ ሰልጥኜ ተመረቅኩ። ስመረቅ የደረጃ ተማሪ ነበር። የደረጃ ተማሪ ሆኜ በዚህ ሰዓት ውስጥ ስፖንሰር አልነበረም ያሉት ማለት ነው። በዛ ስፖንሰር አግኝቼ ዲዛይነር ሆኜ በብርም ተሸልሜያለሁ። በሰዓቱ የብር ተሸላሚ እንደገና ደግሞ ዲዛይነር ተምሬያለሁ። ይኸው መንግስት ተቀጥሯል። የዓለም ተቀጣሪ ሆኛለሁ። ሾ አልጋ ሲመሰረት ነው እኔ የመጣሁት በ volunteer ነት። ከዛ ብታስተምረኝ ሲንጀር ብያት ተምሬ እዛ ማሰልጠን ጀምሮ አራተኛ ዙር አሰልጥኜ ስም አትርፌያለሁ። ሌላ ደግሞ 20 ልጆችን። By the way አንደኛ የወጡ ልጆች የራሳቸውን ነው የከፈቱት። አንደኛ ከአንድ እስከ ሶስት ስትወጣ ብር ይሰጥሃል፣ ልብስ ስፌት ትሸለማለህ። ከዛ plus ደግሞ ሌሎች ትምህርት ቤቶችን አማክረን ስፖንሰር እንዲሆናቸው ላይ ዲዛይነር እንዲማሩ የሂና የተለያዩ ነገሮች እንዲማሩ እናደርግና እንላቸዋለን ማለት ነው። ሌላ የምናየው ነገር አለን። ማንም ሰው ያገባበትን ቬሎ እዚህ ያመጣል። ቬሎ ይሄ ያው በቃ የሙሽራ ልብስ፣ ጫማ፣ ሁሉ ነው። የወንዶች አዎ፣ የሚከራይ ከሆነ ያልተከራየ ደግሞ እዚህ ያገባል። ሙሽራ ልብስ አለው። ያ ሙሽራ ያለውን ልብስ አላቸው። Akkana akkanatti Soolame irraa alhamdulillahi rabbil alamin. Namoota as qofatti nyaachifamuu qofa miti, barsiifamuu waa jira jedhaa jiranii. Isiin kun kan biyya keessaati. 735 jechuun biyya keessatti birrii tokkitti, birriin tokko anaafsii waa tokko hin gootu jara waan gudii isaa goote waan ta'e jennaan birrii tokkitti kanaanii okay jettanii galchuu qabdu. Mul'ichumaan guutamuu qaba laa. Birrii tokkitti dhuma kanaan. 735 ላይ ስንት ሰው አባል ነው የሚሆነው? አሁን ስንት አባል አለ? በጣም ትንሽ ነው። Himuun isaa nama yeellaa isa baay'ee xiqqoodha jette. Magaa kun በጣም ትንሹ ነገር himuu yeellaas jechuudha. በቃ አሁን ጀምሮ እርግጠኛ ነኝ። Jamaa kan kee ilaaluu qofaa miti, tokko birii tokko kun Rabbi fuulduratti nu gaafachiisa. Rabbi fuulduratti nu gaafachiisa. Namni birrii tokko buusuu hin dandeenye hin jiru. Waan dandeenye hundaa tokko gargaarsa qofaa miti. Namni tokko gargaaruu danda'a garuu keessa qabatu. Obboleettii keenya mooraalii ta'uu. Kun daawaan guddaan kan amame isa kana. Daawaa guddaan isa kana. Sa'aatii ammaa kanarraa eegalee jijjiiramni jiraachuu qaba. Amma kaasee. Amma qaal yeroo gootu 73 35 jettee kaatee okay jechuu turte. Birrii tokkitti nama 600,000 jira sir. Nama 600,000 jira. Uummata kana waa godha si waan godhu. Sirraa inni dhiisu abbaa takka illee birrii tokko hin kan xiqqoo yoo Rabbi biratti ittiin falmatte maaliin beeku salaamaa alaikum. Sila እኮ ስንት ቆዳ ቪዲዮ ቀባ ለምን እኮ መምጣት ያለበት እኮ ሰው ተለምኖ እኮ አይደለም መምጣት የነበረበት፣ ለምኖ እኮ ነው መምጣት ያለበት ማለት jennaan innas kaa jechuudha, saving guddaadha jira, savingiin akkas. Asitti immoo caammaa hojjetu jedhanii seenaa ilaalaa fi yaalta. Sinaa hin jedhamu jamaa keenya 73 35 akiraa fuuldura Rabbiitiin ibsamuu danda'a. Namni hunduu qabbana sadaqaa isaa jala dhaabbata. Sadaqaan kun immoo sadaqaa guddaadha. Ilma namaa nyaachisu, ilma namaa obaasu. Nabiyyiin alayhi salaatu salaam maal jedhu? Dubartiin tokko saree bishaan obaaftee sababa sanaatiif Rabbiin kan jannataa godhe nama 3,000 guyyaa, nama 4,000 guyyaa guyyaatti yeroo lama nyaachisu Rabbi biratti mindaa guddaadha. Obboleettii keenya bira haa dhaabbannu, haa gargaaru, jamaa keenya haadhuuwwan keenya immoo haa nyaachifnu. Jazaakumullah khairan. 73 35 kana booda Itoophiyaa keessatti sadarkaa tokkoffaa kan heddummaa kan qabu. Insha Allah. Guddaa ta'uu qaba, irratti hojjechuu qabdu. Haa jabaannu, har'uma ammuma ammuma. Amma irraa jalqabaa insha Allah. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullah. Asii caammaa. ኤግዚቢሽን ላይ ስንት እነዚህንም ይዘን እየሄድን እናስተዋውቃለን። Agartee kana waan jedhe jechuudha. Wanti gatamu hin jiru. Baabul Khayr. Asitti homti gatamu hin jiru. Brand. Brand የባቡል ኸይር brand ነው kuni. በትዕዛዝ ይሰራሉ፣ በብዛት ሰርቶ ያስረክባሉ። ሰርቶ የሚያስረክባሉ። Hojjetaniis illee hin kennu. Wallahi gudii qabdi jedhattee. Gudii qabdi. ይሄ በጣም ይሸጣል። ስልጠናም ደግሞ ይሰጣል። ፍላጎት ያላቸው በነፃ የጫማ ስልጠና ይሰጣል። ያው ስልጠናው መስሎ ሲያበቁ ቦታው የሚችል ያህል ሰው እዚህ ተቀጥሮ ይሰራል። ከዛ ውጭ ደግሞ ወጥቶ ባለሙያ Wallahi በጣም ደስተኛ ነኝ እኔ ዛሬ። Akkamitti dhufne? Ani moo? Wallahi Rahmaantu dhufe. Kaleessa wajjin haasofne. Hadha as dhufuun filatamuudha በቃ። የዩኒቨርሲቲ ተማሪ ሳይቀር መላው ኢትዮጵያ ልጆች እዚህ ይህ ተአምር ነው የተሰራው። ይህ የሚያገቡ ሲያገቡ Daawwattoota keenya. As immoo kun immoo akkuma nyaata hin qabne gadiin uffata hin qabu. Daa'imni uffata hin qabneef uffata daa'ima kan keetii qoraalii yoo isa jedhu sanaatti jijjiirtee of jalaan balleessiniiti. Baaldiin ati ittiin jijjiirtu sunis meeshaan ta'u. As yeroo guuramee dhufe garuu wayii ta'aaf. Bakki kun immoo bakka namni uffata fidee itti kennatu. Silaa bakki manni kun faan hamma jigutti uffata baachuu danda'u qaba. Maaliif jennaani uffanni magaalaa Finfinnee keessaa jechuudha namni reservation uffata mana keessa tuullatee wama godhuuf hin qabu. ያው ይሄ አልባሳት ባይዘው ለተለያዩ የማህበረሰብ ክፍሎች ነው የሚደርሰው። ይዘው ይሄዳሉ። እየተማሩም ከሆነ ተመራቂም ከሆኑ መመረቂያ የሚሆኑ ላይ ከዚህ ጋር የምናያቸው ለወጣቶች የሚሆኑ በጣም በርካታ አዳዲስ ጫማዎች አሉ። በዚህ መልኩ እንሰጣቸዋለን። ምርቃታቸውን አሳልፈውበት መልሰው ያመጣሉ። የመንግስት ሰራተኞችም ጭምር መጥተው የመንግስት ሰራተኛም አለ። Moofaadha hin jedhini bitadhu moofaadha qomatti qomtutti moofaadha. እዚህ ምንም የምጣል ነገር የለውም። Humta sitti gatamu tokko hin jiru. Amma galaa namni caammaa kun tala tokko balbala mana keessanii guutee jiru isaatti. Si galee hin fidda kaasama ወደ መኪና keessa fidde feete. Nama hundarraa nama safara keessa qeeraa ልጅ ነው። መሀል እንትን መሀል ነው የምኖረው። ዩኒቨርሲቲ ተማሪዎች ልብስ በልበስ በደንብ በነገራችን ላይ ከመንግስት ትምህርት ቤት የሚሄዱ ተማሪዎች በአሁኑ ሰዓት እንደ አዲስ 600 ብር አለ እስካሁን። ከኛ ጋር ነው ልብስ፣ ጫማ፣ ብርድ ልብስ፣ አንሶላ የሚወስዱት። መንግስት ሰራተኛ ሆኖ ደግሞ ደሞዜ 7,000 ብር ከ7,000 ብር በታች አጽፎ ከመጣ ለሱም ለቤተሰቦቹ ልብስ ይሰጣል። ስለማትበቃው አዎ። አዎ። ቤት ኪራይ ስለማትበቃው መግብ ችሎ ila uffata daa'imaati. የአራስ Uffata daa'imaati. ዩኒፎርም Amma አለው። isiin kan kana hin qabdu. Ati immoo tarrafee jennaan baaftee gatti kanaa jennaan yeroo uffata keeraa jijjiirtu fe'adhu as kottu kunoo bakki jira bakki itti darban jira. Maal qabaattu wama qabu wamni darbamu hin jiru as. Wamni darbamu hin jiru. ቦርሳዎች እነዚህ ትልልቅ ቆንጆ ቆንጆ የሰርግ ቦርሳዎች የሚዘጋጁ የሰርግ ልብስ ደግሞ ሱፍም ቬሎም እንቀበላለን። አቅም ለሌላቸው ተጋቢ Warra wal fuudhuudhaaf waan uffatu hin qabne isi. Asii kennamu. Ittiin kun jabduudha. ሰርጋቸውን ደግሰው መልሰው ያመጣሉ። ሰርጋቸውን ደግሰውበት መልሰው ያመጣሉ። ለምሳሌ አካል ጉዳተኞችም ያው የተለያዩ የማህበረሰብ ክፍሎች ሆነው በሐላል መጋባት Taasifollachuudha. Namni qaama hir'uu qaru dhabeeyyiin. Special አይነት Haadha manaa fuudhuu qaba yeroo haadha manaa fuudhu immoo bicuu si guyyaa sana cidha fakkaata. Namni halaalaa wal barbaada jedhan. Namni halaalaaf wal barbaade asa dhufu nun fuusimna jedhan. Bas kanaatti waan hin jedhu hin qabu. Waan nuudha qophaa'anii jiran alhamdulillah. የመጨረሻ ጉብኝት ይቀረናል። Akkaawuntiin jira as jala kaa'amee jira Baabul Keer kan jedhu. Birrii tokko jalqabdanii hamma dandeessan ammarraa jalqabaatii irra galchuufii jammara. Irra galchuufii jammara obboleewwan kiyya. Wallaahi waan baay'ee isaa nama dhibudha. Akkaawuntiin jira asirratti Baabul Keer kan jedhu laxxafamee jira inshaallah. Kun biiroo jiraati. እሺ የባቡል ኸይር ምን ናቸው? ራሳቸውን ያስተዋውቃሉ። በቃ ራሳቸውን አስተዋውቁ። የባቡል ኸይር ሴቶች እንግዶች ሲመጡ ነው። By the way ሁሉም የዩኒቨርሲቲ ምሩቆች ናቸው። መጀመሪያ volunteer ነው የሚመጡት እኛ ጋር እንደተመረቁ። ከዛ በኋላ ያው ባቡል ኸይር ሲቀጥል መስፈርት አለው። ጸባይ ሊኖርህ ይገባል፣ ፈገግተኛ መሆን አለብህ። ብዙ ነገሮች አላቸው። ያንን ያለፈ ተማሪ አንዴ። አዳራሽ ኪራይ ያለ ኪራይ ያለ ሰርግ ዕቃ ማውጣት ይችላሉ። አዳራሹን ደግሞ አገርተኒ ለተለያዩ ግልጋሎቶችን መከራየት ይችላሉ። ጎን ለጎን ተመጋቢዎች አንድ ላይ እንደዚህ የደስታ ቀናቸውን አብረው እንዲያሳልፉ ያው ያለውን ወጪ ለመግለጽ ነው እዚህ ጋር። እሷ ደግሞ የዚህ አስተባባሪ ናት። የአቂቃ፣ የሰደቃ፣ የሰርግ manage የምታደርገው ራስሽን አስተዋወቂ። ሰላም አለይኩም። አምሳል እባላለሁ። አቂቃ ነው ተጠቃሽ ነው። በነገራችን ላይ ሌላው ያው እዚህ ጋር የምታያቸው ዶክመንቶች እዚህ የሚመገቡ ተመጋቢዎች ሁሉም የራሳቸውን ዶክመንት አላቸው። ለምሳሌ የቲም የምታሳድግ እናት ከሆነች የየቲም ወረቀት ያው መጀመሪያ ስትመዘገብ ከፍርድ ቤት እንደማስረጃ Criteria ማለት ነው። Ulaagaadha ulaagaa ittiin እሺ። የድሃ ድሃ ወረቀት እያንዳንዱ ተመጋቢ ፋይሉ በዚህ መልኩ ነው arrange ተደርጎ የሚቀመጠው። ፋይል ማየት የሚፈልግም ሰው ካለ ከዚሁ እያወጣን ማስቀመጥ ነው። Galmee qaba namni tokko tokko namni asitti waa fayyadamu galmee qaba seera qabeessa. Abbaan barbaade dhufee sakatta'ee qoratee eenyuun akka ta'an eessa akka dhufan yatiimni eessatti yatiima akka ta'an abbaan eessatti akka ta'e hundinuu galmeen attach godhamee kaa'amee jira. Kun immoo tartiibuma hojii ulaagaa hojiiti bakka namni hojjechuudhaa deemu kana hunda guuttatee deema. Malee komboleettii hojjetee deema komboleettiidha kun eessatti bahe eessatti gale hamman argame hammanni eessatti bahe hammanni eessatti gale kun hojjetaa qabu daawwataa qabu to'ataa qabu. ጎብኚ ነው። በቅርብ volunteer ይሄ የሳውዲ Volunteer የመጣሁ ነኝ። አረብኛ የሚያመለክት ነገር አልሐምዱሊላህ ባረከላሁ ፊክ አይዋ። ጀዛከላህ ኸይር። ፋይናንስ ቢሮ አላቸው። ኡስታዝ ፋይናንስ office ነው። በነገራችን ላይ ከኛ ተመጋቢዎች መካከል ሆኖ ለምሳሌ የተለያዩ ወጪዎች ከዛ የሚደረግላቸው ሰዎች አሉ። የቤት ኪራይ እንዲሁም ደግሞ የራሳቸው ላይ በትክክል መጸዳዳት ለማይችሉ ሰዎች ፓምፐርስ፣ እንደዚህ አይነት ነገሮችን ድጋፍ እናደርጋለን። እነሱም ታሞ ደግሞ ሆስፒታል ላይ ቢታከሙ ሆስፒታል ላይ ያው ደረሰኝ ይዘው መጥተው እዚህ ላይ ያወጡትን ወጪ ያው cover ይደረግላቸዋል። የቤት ኪራይም በየወሩ የሚከፈልላቸዋል። እዚህ ክፍል ላይ መጥተው እዚህ ጋር በምታያቸው ያው እህቶቻችን ያው By the way እዚህ ላይ ይሄ ፋይናንስ ቢሮ ሰተር ያለበት ምክንያት በጣም ትልልቅ ሰዎች፣ የማጠብቋቸው ሰዎች፣ like ድምጻችን ይሰማ የነበሩ ወጣቶች ምናምን አሉ። አሁን አካል ጉዳተኛ ሆነው እነሱ ሰተር ብለው ገብተው የሚቀበሉትን ተቀብለው እንዲወጡ ያደረግነው ነው። ይሄ ደግሞ ቁርአን ነው የሚለው ለነዛ ለምስኪኖች፣ ቆንጆ ልብስ ለሚለብሱ ግን የማይጠይቁ፣ ቤታቸው ንጹህ የሆነ፣ ያው ሁሉም ነገር በረሱል ስ ስለም ምንድን ነው ያሉት የሚለው ላይ focus ያደርጋሉ አቡልከይር። እና ከመጀመሪያ ጀምሮ ቤታቸውን ጥለው ከአቡልከይር ጎን የቆሙ እህቶች ናቸው። Obsa namaan kennu. Inni hamma yogonaa mimaan gadhiiste, hamma yogonaa yeroo dhumaa dhuftee amma nu goma nyaachiftan, guyyaa hunda namni daawwatu dhufuu ni mala. Waan irraa kaatee fi waan manni kun ta'e waan ta'eef waan beektuuf jecha miira nama tuqa. Miira nama tuqa. Obsa nama waakkata. Mejerrofa barsiisan. ራሳቸውን ስታወስ እስኪ የፋይናንስ ክፍሉን ሁኔታ። ሌላ ነው ይባላሉ። ማ ሌላ ነው። እና ስራችሁ ምንድን ነው? ያው እኛ ወጪ ገቢ ላይ ብዙ ጊዜ ውጭ ያለው እቃ እኛ ገዝተን የምናቀርበው፣ ሁሉም ነገር ለተቸገሩ ፓምፐርስም፣ ከቤት ኪራይ፣ ፓምፐርስ ላይ ተቃውሞ ያው ከዚሁ ነው የሚወጣው ነገር። አዎ አየህ። ሚሙላ መሀመድ ይባላል። ያው ተመሳሳይ ነው። ሰዎች ያው ችግራቸውን እንዳላቸው ሆነ መጥተው የሚፈልጉትን ነገር እዚህ ነው መጥተው የሚወስዱት። መርሃባ waan kanu Asirratti kaafte wanti hunduu completeiidha. Wanti nuti Ulaagaa guuttatee galmee baasii galii hojjetaa heera qabeessa, ammas immoo to'ataa, qaamni biraa yeroo dhufee barbaade dhufee banee ilaalee eenyuun akka ta'e, eessatti akka bahe, eessatti akka gale, eenyuun immoo nama sana akka fide. Maaliif jennaan, diqqoo nama yakkamaa fa'aa fidanii of biraa kan galchine, ulaagaa guuttateetti kan inni dhufee kan inni hojjechuu danda'u. Yookaanis kan inni as dhufee qallabamus. Waan isin ajaa'ibu, nama gadiidhaaf kiraayii kaffalti. Kiraayii manaa, kiraayii jireenyaa. Rakkachuunuu seera qaba sitti. Rakkachuunuu seera qaba. Seera qaba. Rakkachuufuu seera qaba. Seera qaba. Seera qaba. ለመቸገር ስርዓት ያስፈልጋል። ለመቸገር ህጋዊ ህጋዊ ተቸጋሪ መሆን አለበት። ነገር ግን እዚህ ቤት የተቸገረ እኔ ሌላ የማየው ችግር አለ። መቸገሪያ ቦታ የቸገረው፣ ግልጽ ነኝ ሀሰን። መቸገሪያ ቦታ የቸገረው ሰው ነው እዚህ እየመጣ ያለው። አብዛኛው የማየው ሰው ነው። ለመቸገር ራሱ ቦታ የቸገረው፣ ለመቸገር ራሱ መቀመጥ የቸገረው፣ ለመቸገር አፍያ የቸገረው፣ ለመቸገሩ እኮ አይደለም ችግሩ፣ ሁለተኛው ነው ማለት ነው። መቸገሩ የህይወት ችግር አለ። ነገር ግን ሰውየው እኮ ተቀምጦ ነው መቸገር ያለበት። ሰውየው ኖሮ ነው መቸገር የሚችለው። ስለዚህ መቸገሪያ የቸገራቸው ሰዎች ህጋዊ ሆነው ህጋዊነታቸው ያው ከብዙ angle ነው የሚታየው። Akka biyya keessaatti ilaalla, akka seera gubbaa jirutti ilaalla. Waan baay'eeti eeggatama. Eeggannaa baay'ee isaa agarre hubadhaa, kottaa daawwadhaa immoo dubartiin magaalaa kanaa ijoollee kana qofaa miti. Jarri kun amma gargaarsa dhufte. Sadaqaa fiddee dhuftee gargaaruu dhuftee mucattiin isin agartan kun. Gargaarsa qaalittii kanaa dhufte, rabbitti na gaafataa, wanti hin qabu hin jiru. Humna hin qaba, sammuu hin qaba, dhufeen gargaaruu danda'a jetteeti kan isheen gargaarsa dhufte. Atoo ilmaan kan waanuma kan qaban. Kanaaf ijoolleen Dubaay yuunivarsiitiidha yeroo baate kottuu namni dhaabbadhu, biddeen tokko illee sochii mooraalii ta'ee fi deemu. Manni kun nama gargaaru kadhachuudhuma hin qabu, kadhatee dhufuu qaba malee. Salaamu alaikum warahmatullahi. Kan biraa wanti asitti ergamu guutuun waa tokko haqaan hojjetama. Wanti asitti Agarreera. birrii ergee, meeshaa ergee, nyaata ergee na jalaa bade wanti jedhu hin jiru. Wanti asitti ergame guutuun isaa osoo israafa hin godhamin dhugaadhaan Wanti haqaan badu hin jiru. nama isaa galu. Guyyaatti nama naannoo nama 4000 kennamaa jira. Shakkii tokko malee warri biyya alaa jirtan, warri biyya keessa jirtan, warri keessa jirtan akkuma ati kaafte achi dhaabate kennuu qabu. Namni hundi as dhufee ilaaluun daawwachuun dirqama isaati. Daawwadhaa ka'ati waan gargaartan gargaara. Kanaafuu yaa uummata keenya shakkii tokko malee jara kana bira dhaabbannee nabiyyiin keenya maal jedhu hal turzaquuna wa turhamuuna illaa bidu'afaa'ikum. Kan nuti akka maal keessa roobumti kan namaa roobu rabbuu kan rahmata nuuf godhu biyyoo kan nagaa nu taasisu yoo uummata miskiinaaf rahmata gooneef. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Kanaafuu haa jabaan jalli keenya nama lafa jiru hundarraa rahmata haa goonu rabbi rahmata nuuf godha. Isa kanneen. Haqiiqaa namni ilmoo argatte haqiiqaa yeroo baasu wanti itti safara keessa deemtee biyya nyaachiftu sin jiru. Kottu haqiiqaa na beektu baasan haqiiqaa namni beektu as jira akkan. Haqiiqaa lama jira tokko haqiiqaa mucaa keetti jirtu tokko immoo haqiiqaa jira. ሀሳቤ በፎቶ የምታስቀምጠው የፎቶ Haqiiqaa መፈለግ አይደለም። haqiiqaa yeroo Ciddi. Ciinii asitti godhama. Maaliif namni miskiina keessatti dubbiin asitti hafte deewwaa nagadatame daldala nama daldala akiraa beeku. Keessatti haqiiqaa guyyaatti ilmoo meeqatu yoo hospitaalatti dhalataa jira. Haqiiqaa yeroo baaftu maaliif namni waan nyaachuu akka godhatu as jira bara. Ati hiriyaa kan keessa waan nyaatu qabu geessita. Irra buqqiftuun sadaqaa nyaata cidhaati. Nyaanni cidhaa hadiisa musliima irratti argama. Nyaata buqqiftuu jechuun nyaata sadaqaati. Nyaata cidhaa. Maaliif jennaan inni sila nyaachuu akka godhatu as jira baabura kan inni ati nyaachiftu nama waan nyaatu qabu. Warri biratti ilaalee yaa. Xumureeramti? ለምሳሌ እሁድ እሁድ ቀን መጥተው እዚህ ገላቸውን የሚታጠቡ አድርገናል። ይህ ቤት ከተገነባ በኋላ ያም ይሄም በዚች ትንሽ ቦታ ላይ ማለት ነው። ይሄ ሁሉ ስራ መስራት ወላሂ ሌላ እኮ Bakka bichi bara keessatti nama harka qabne jira kan namni as dhufee qaamni irraa dhiqamu dhaggeeffadhaa karaarraa. Harka hin qabne aafiyaa hin qabne. Guyyaa guddaa guddaa dhufee dabaree isaa eeggatee qaama isaa dhiqatee qulqulleeffatee akka inni asii bahu godhame. Himuudhaan maaliif jennaan namni waan hin godhame himuu hin danda'u። ሰው ማድረግ የማይችለውን እኮ መግለጽ አይችልም። መናገር ራሱ እኮ አፍራለሁ። እኔ እያፈርኩ ነው የምናገረው። Waan gochuu hin dandeenye akkamitti ati haasofta Atoo gochuu hin dandeessu ofii keetiin. Jechuun humna itti dhabee no humna itti dhabee bara. Hin maaluma kanaa bakka adabbiin abbaa laaffisee qaba. Eeganni si laaffisee jedhe 73 35 miseensa taate Dirreedawaa miseensa taate magaalaa Lakkaa'u Galamsoo miseensa taate namni ሩቅ ሄጄ እዛም achi wanti magaalummaa beektanii magaalaa xixiqqoon keessa beekuuf jedha. Aggaaroo Bashaashi miseensa taate Geera miseensa taate yeroo kana keessa Toobba miseensa taate magaalaan xixiqqoon Mattu Gore miseensa taate Kamise miseensa taate yeroo ammaa kana keessa 73 35 okay jechuu hin dagatin wanni atachii gootu sun waan inni asii godhu immoo kottuu laal ija keetiin. በአንዷ ብር የምትሰራውን ስራ ናናይ ነይ ነይ ያንቺ ተማሪ ዩኒቨርሲቲ high school kottuu laali waan uummannetti jiru karaarraa sii guurame uummata bakka itti rakkatu rakkata nama immoo wajjin rakkataa jiru kottuu laali. Rabbi si afartara dunyaa Akkanatti tollee alhamdulillahi rabbil alamin akkaawuntii isaa finnee suuraadhaas jala isinii keenya ሚቀር አለ ሚቀር ቦታ አለ። 1 ሚሊዮን አመጣለሁ። ማሳደሪያ ያባሉን 1 ሚሊዮን ሰው አመጣልሻለሁ። 1 ሚሊዮን አመጣለሁ። ኢንሻአላህ ያባሉን የ73 ሰው የለኝም። Ustaaziin isin irratti hundaa'ee akka jedhaa አንድ jira. ሚሊዮን አመጣለሁ። Nama 1 ሚሊዮን tokko hin qabu ani. As jalaa qabdu. As jalaayyuu ከዚህ እንኳን 1 ሚሊዮን 300 ወደ 250,000 ሰው አለ። እኛ ወላሂ አንድ ብር support ካረጉ የተለያየ ክፍለ ሀገር እንከፍታለን። Dhageessanii birrii tokko Tokkoon ani amma jaarsichi kun saahiba kiyya caluma inni harkatti hin ilaalina. Saahiba warra duriiti. Saahiba warra duriiti. Wanti inni jechuu barbaadu eenyummaa himachuu hin barbaanne irra. Mucattii simuu hin barbaanne irra. Namooma qofa barbaanne irra. Namooma bakka. Khalas. Amma namooma. Geelli daangaa hin qabu, amantii hin qabu, ganda hin qabu, maali hin qabu. Rakkinni akkuma kana waan ta'eef ijjii qurxummii baharii keessatti wal agarti. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan biraa jira jedhanii bakka ማሳደሪያ አይተን ሰርተን ማረፊያ አለ። አለ ማሳመሪያ ማሳደሪያ አለ እኮ ትልቅ ሌላ Kanaafi bakka is jiran nu geessan dhannee xumurra inshaallah. Aanaan. Aanaan. Kun qufnaan mana bu'ee. እዚህ ላይ አካውንቱ የለም አይደለ? እዚህ ጋር ይነሱ ሀናን አንድ ጊዜ እዚህ ጋር Jajjaba garuu. አንድ ጊዜ ተነሱ። አዎ እዛ ጋር ፎቶ ተነሱ። Sababa suurichaa gaaniyyuu dirqama dhufeera beeta beet. Balaa fi garagaraa. Maal jette? Baabul khayr jette. Bas. Waa jedhame. Miseensi baabul khayr 30. 73. 73 35. Seera jala. Kunoola. Hin xiqqeessite asirratti barreessi bakka kanatti. As jirti kunoo maal? Kunooti kunooti. Kunoola asillee jira. 73 30. Namni waa gaarii hojjechuu barbaadu nama ta'a. Uummata waan qaba. Hawaasa qaba. Kuma ittiin qabamu. Hawaasa mataa wal qabachuu Rabbinnaa kenne. Rabbinnaa kenne immoo ammoo hawaasa inni qabu kan immoo iddeen takkaan biraa hafee beeku waan ta'eef akka inni dhufeetuma daawwatu hin barbaada. Akka inni dhufee ilaalee kunis jira. Hawaasa gaarii hin qabamu. Hawaasa qabaachuu qofa miti. Gaarummaa wajjin hin qabu. Hiyyeessa jiru dhufee hin daawwata. Abbabee Biqilaa isteediyoomii Abbabee Biqilaatti hirkattee taa'aa jirtu kun fuuldura itti garagaltee bubbeen kana kunoo Abbabee Biqilaa isteediyoomiidha. Kuwaas meedaa massaaramiyaadhaan kunoo asii ol baatee karaa gaariidha. Warri makiinaa qabdu tokko daawwadhu. Istooriin jara kana har'uma jalqabellee guutuu qaba istooriin isaanii. Istooriin isaanii nyaataan guutuu qaba, uffata manatti badaa jiruun guutuu qaba, waan hundaanuu guutuu qaba. Guutuu qaba. Isin kun immoo silkii keerra guutuu qaba. Atis walii galii namni tokko nama 10f. አንድ ሰው ለ10 ሰው ያካፍላል። እርግጠኛ ነኝ። Namni tokko nama 10f ta'u. Nama laayifii kana ilaaletti kennuu hin danda'amu. Maa waan Rabbi ittiin jannata sii qaadame beektaa? Sabaqa dirhamun bimi'atay alf dinaar jennaan jira beektanii. Gurbaa tokko gaafa lola Tabuuki ergama Rabbiitti dhufee waan kennu hin qabu. Bakka dhaabatee waan kennu dhabee biyyi farankaa fidee kennate. Innis duudee tokkoon isaa fudhatee nus waan qabnu keessa buufanneerra jedhee keessa buuse. Nus waan qabnu keessa buufanneerra fudhu Tabuukiin dhaqi jedhe galaa. Niira tokkitti saantimii tokkitti. Awa. Awa. Sabiyyoo xixiqqoo jirti. Saantimiin tokkittiin suni namichi tokko achi booddee 200,000 diinaara fidee dhufe. 200,000 fidee san dhufe sana bimi'atay alf diinaaras namicha silaa tokkittii caalaa jedhee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maaliif jennaani waan qabu fide jedhanii hamma qabu fide. Inni kun immoo irraa hambifatee 200,000 lafa kaayyatee 200,000 fidee dhufe jennaani walakkaan saantimii tokkooti. Inni ni bitatee dhufe. Maaliif jennaan hambifatee jennaan sabaqa dirhamu dirhama tokkitti immoo waan qabu fidee dhufe. Maal manatti dhiifte ababoo jennaan Rabbuma rasuulan dhiise. Dhiira Rabbii rasuula manatti dhiifattee haawaa kennitu dabarfatte kaleessa. Ani hoo ani. Uffata meeqa manaa qaba? Maal isa kamiin himee isa kamiin dhiise? Jireenya isa kamiin dhiise? Waan namni immoo itti jirtu namni yeroo gammachuu barbaadaa kottuu barbaadaa jira. መደሰት የሚፈልግ ሰው ደስታ የተቀበረው የተቸገሩት መርዳት ጋር ነው ያለው። ደስታ ittiin gammachuutti barbaadan asii. Salaan. Ayya salaam alaikum. Bakka tokko tafe jedhanii. Bakka tokko tafe jedhanii. Bakka buliitii jarri bulan sanaa ilaalaa jedhanii gara si'aa jirra inshaallah. Qaba sana dhaabe. Ay banini banini. መጣ ነዲፍ አትገል Alquwaadhaabatu yeroo hiiku. Gabbinaa seen ustaaz qiqi. Ati biruma seen ustaaz achumaan. Amma gara addee bulimsaatti dhaqa deemaa jirra. Waa jedhanii hin cufamne. Maaliif cufamu? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota 1300 ሰው እያየ ነው። Akka waan waan nama dhibu ayidar waan nama dhibu namni yeroo waan hojjedhe itti itti kaate bakka inni ani immoo kan uummata keenya kana na dhiba bara kan inni waa hunda danda'e dhokatee waa hunda danda'u kan dhokatee waa hunda danda'a. Manni keenya kun ajaa'iba qaba bara. Namni keenya ammoo nama keenyaaf inuma laafaa beeki. Hasan Ali hin laafaaf nama keenya. Maaliif akkana laafeef beektaa? Rakkoo uummata isaa rakkateemi. Sii galeera dubbiin. Rakkoo uummata isaa yeroo rakkatee jedhe namni bakka achi booddee akkatti keessaa fudhatu. Maaltu si kaaseen jedhee mucattiidhaan. Maali sababni anaaniin gaafadheennaan ijoollee lama ijoollee durbaa wayitu ganda wayiti rakkattee uffata yuunifoormii mana barnootaa uffattee dhaabattee guyyaa hunda ganda namaatii wayii waa nyaatti jetti waa guyyaa sa'aatii wayii mana barnootaatti baate. Maal ijoollee isinoo ijoollee durbaa umuriin keessa waggaa 14 15 ga'e maal hojjettu asii jennaan maatii waa tokko hin qabne irraa dhalanneeti. Kunoo qursii keenya misii keenyas guyyaatti dhufne kunoo asii mana kanaa nyaannaa jennaan. Ahaa akkasii dubbiin ee jennaan ani gaa duniyaarra hin jira mitiin ofiin jedheetti. Eegan duniyaarra jiraadhe wallaahi ani immoo bakka namni hundinuu keessaa nyaatu hin godhadha. Bakka namni hundinuu keessaa nyaatee keessaa dhuge haara galfatu. Nan danda'a hoo maalumatu iyyuu maalumaaf hawwaa biraatti yeroo kan koo balleessaa jedheen kanatti ka'ee naa mirgaa'e jette naa mirgaa'ee kunoo fidee asiin gahe jette amma immoo bakki nuti dhaqaa jirru bakka warri immoo bakka bulu dhabe. Eddeedhuma cinaacha akkana gakkaa'atu dhabe. Manni kun hin kireeffatame? Kunoo mana kireeffattee. Manni seenuu jennu kuni. Manni nu amma seenuu deemaa Manni nu amma seenaa jirru. Ala. Uummata nyaaqarsa dhukkubsatu jira kaansarii. Uummata kaansarii dhukkubsatu jira. ጋሽ ነሚ ደግሞ አስተማሪ ነበር ዩኒቨርሲቲ። እሺ። ያው ከወለጋ ተፈናቅሎ ነው የመጣው የሚባል መረጃ መሰረት ከነቀምት Tole boo. ለከተማ ነው ያመጣልን እዚህ እ? ማረፊያ እንድንሰጠው ያመጣልን ክፍለ ከተማው ነው። ደስተኛ ነው ባይዘው። እሺ። Manni waa meeqa dhuftee jira? Manni waa meeqa dhuftee jira? Warri as jiranu mana jireenyaa qofatu hin ta'in dhukkubsattoota jiran. Caalaan dhukkubsattoota warra agartee dhukkubsatee iddeetti darbamu dhabe kan warra bakka adda addaa irraa bubuqqa'ee gara sana warri nu amma daawwataa jiru. ባይዘው ያው እየተገረምን ነው እዚህ ቤት Haakimii qabu. በሰዓታቸው የሚሰጣቸው። አህለን እንዴት አደራችሁ? ሰላም አለይኩም። ሰላም ናችሁ? ሰላም አልሐምዱሊላህ። ጋይዛ እንዴት ነው? ወይ ደህና አልሐምዱሊላህ። እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው? ጠፋው አልጠፋሁም። Ay, namni yeroo maddeetti gasamu argate akka kana aara galfatee jira. Bakkuma itti darbamu dhabee bar namni yeroo itti bakka itti darbamu argate bakkuma xiqqoo si ciisee aara galfate yeroo argate namni ግብ ውስጥ ገብተን namni umurii kana ይሄ እድሜ እኛ ያለንበት እኛ እያየን ያለን እድሜ ምናልባት በልጆቻቸው nama ilmoodhaan ilma ofiitiin ilmaan ofiitiin silaa sa'aatii kana ol qabamee gad qabamee sa'aatii silaa namni bishaan uwwisee qaama irraa dhiqee sa'aatii silaa uffata jijjiiree tuu ilmaan qabaate namni hundi immoo akkana ta'uu hin hawwaa beeka. Eenyunu hin hawwa akkana ta'uu hin hawwa. Bakki nu amma jirru bakka kam yoo jettanii bakka warri rakkataan maayyii taate itti darbaman jechuu hin dandeessa. Nursing home jennaan Ameerikaanii keessatti argeeraan nursing homeii Teeksaasitti argeera. Nursing homeii Daalaasitti argeera. Las Vegaasitti argeera. Wantatti argeen ture Pennsylvania. Nursing homeii ilmaan faranjii jarri asii nama tokkotti qopheessite mucattii kana qopheessite. Achitti immoo warri biyya gurguddatanii nursing homeii bakka kanaa silaa uummata akkanaatti darbamu biyya faranjiitti qopheeffamee ta'a. Maaliif hadha sirraa muraniiti bora babbaa kan kee nursing homeiitti wal'aannatu. Sii galeeraa dubbiin. Nummoo gaa waluma qabnaa beektu. Nummoo waluma qabna. Nursing homeiin keenya kanuma. ሌላ ሰው እኮ አይመጣም። እንዴት ነው? ሰላም አለይኩም ማማ፣ እንዴት ናችሁ? አሜን ያ ረብ አሜን። ከኛ ነው ውለዱ፣ ክበሉ። ኡስታዝ ገላ ያስገባናቸው በሙሉ ያው መድኃኒት የሚፈልጉ ናቸው። አብዛኛው ካንሰር ታማሚዎች ናቸው። የራሳቸው ነርስ አላቸው። ጽዳታቸውን በዚህ ደረጃ የተጠበቀ ነው። እኔ እንደውም ከነዚህ ሁሉ ሰው ከሚመገቡት እዚህ ስመጣ ጥሩ ስሜት የለኝም። በጣም ያሳዝኑኛል። ምክንያቱም እነዛ ቤታቸው ነው የሚገቡት፣ እነዚህ ግን ከኛ ጋር ነው የሚኖሩት። ያለውን case ሁሉ ከጳውሎስ ሆስፒታል ጋር communicate አለን እና እዚህ ይታከማሉ፣ ያው እዚህ ይኖራሉ ማለት ነው። የምታያቸው እነዚህ እናቶች የተቀመጡት ወንበር አድርገው ነው የሚቀመጡት። ሽንታቸውን መቆጣጠር አይችሉም እና ይህ ይመስላል። Dhageessanii? Nama jeeqa xiqqoo nama jeeqa. Oo nama jeeqa. ነርሲ ጀራቲን ነቂ ወልበር ኡስታዝ ነርሲ ጀራቲ ወልበር ይኩኑ ጋሽ ቃሲም ደህና ኖት? አውቀዋል ማን የመጣው? ጋሽ አብደላ ሰላም አለይኩም። እንዴት ናችሁ? ቶላ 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 ደግሞ ከእንትን ነው የመጣው ከአርሲ። ባይዘዌ አባባ ምን እንደሆነ ታውቃለህ? ከመንግስቱ ኃይለማርያም ጋር የነበሩ master chef ነው የሚባሉት። በነገራችን እዚህ ላይ የተቀመጡ በሙሉ ትልልቅ ናቸው። Mother እንዴት ነሽ? እስቲ ፊትሽ እንዴት ሆነ? አይ አልሐምዱሊላህ ምንም አትይም፣ እየበረታሽ ነው። አብሽር እሺ። ቶላ ደግሞ ከአባትየው ከአሩሲ እድሜውን እንደዚህ ነው የኖረው። አሁን በቃ ሲያቅታቸው I think ይመስለኛል ያው የምጥልበት ቦታ የለኝም ሲሉ ሰውየው አሳዝነውኝ ተቀበልኩ። አሁን ያው አልሐምዱሊላህ አሁን እንግዲህ ለመደ። ለራሱ መብላት አይችልም። አዎ Manni inni kun ani hin beeku. Waan afaan nama harkaatti ayidan? Jira. Maas ergaa jiru. Kun immoo aqlii hin qabu. Qalbii hin qabu. Aqlii hin qabu. Yaaduu hin danda'u. Ofii isaatii nyaachuu hin danda'u. Uma tokko hin danda'u. Arsiidhaa fidde. በፓምፕስ Arsiidhaa dhufe. Arsiidhaan dhufe. አርሲ ዳባ ፊዴት Abbaa fidee naannoo harkaa fuudhee deemee itti gatu dhabee. Bakka anumatti fidii gatu hin jedhee. Maal goonu ani gatu maal goonu. Ni ulfaata. Manguddoo qoccoo labbaati jedhu. እና በታጭሮ Nama kana nan beeka taarikii isaa. Seenaa isaa beeka taarikaachuu na qaala. ተው እንጂ By the way እነዚህ ደግሞ እንግዲህ እዚህ የተቀጠሩ ሰራተኞች ናቸው። ልብስ የሚያጥቡ፣ ምግብ የሚያዘጋጁ እዚህ ነው ምግብ የሚዘጋጀው ለእነሱ ነው። እሺ ያው special ስለሆነ የሚዘጋጀው እዚህ ነው። ከዛ የተለየ ምግብ ነው የሚዘጋጅላቸው። ወተት አላቸው፣ ነርስ አላቸው። ነርሳችሁ እሱ ነው እሱ ነው አዎ። ሆኖ ሰከን እሺ እና እዛ ደግሞ የምግብ store ኣችን ነው ይታያል። Arguurra dhaga'uun hin caalu. የሞትም አለ ይባላል። የሞትም ማየት አለ። ከመስማት በላይ ነው። ማየት ከመስማት በላይ ነው። Akkas namni hundinuu argee daawwannee waan daawwanne daawwattoota keenya daawwannee waan daawwanne wajjin daawwanne baga barne teekinooloojiitti gargaaramne mana tokko alaalam kalqariyaa ganda tokko keessa jirti ganda tokko keessatti daawwanne eega daawwanne immoo qaamaanis dhufne. Haa daawwannu kunoo lakkoofsi. 73 35. Kun dugda kee irra jira sila. Bakka gara dudduubaatti deddeebisanii isaan kan koo. Isin immoo isa kana fuulduratti ilaalaa isin. Alaa agartanii. 73 35 kana nama miliyoonii 1 ittiin barbaada. Bilbilli jedhaas kunooti, bilbila kanaan bilbiltanii as dhufuu Nama dandeessu. tokko ittiin barbaada. Nama miliyoona 1 qofan barbaada. Namni miliyooniin 1 utuma namni biraa yoo wanti jechuu dhiise. Hingaa jette. Nagaa jettee bara. ይሄ የምግብ ስቶራችን ነው። ያው አሁን ቁርስ ስለሆነ ነው መሰለኝ። ይሄ ደግሞ የልብስ store ነው። By the way እዛ ማሳያ ነው። እዛ ያያችሁት ቤት በጣም ብዙ ቤት ነው። አሁን ለምሳሌ ለረመዳን ሁሉም ጀማ እኛ group አለ። Group ኡ በሙሉ ለረመዳን የማይፈልገውን እቃ ላይ ያወጣል። የማይፈልገውን ስል ቆንጆ ቆንጆ እንዳየኸው so እዚህ ነው ታጥቦ volunteer ኦች በ volunteer ስም ያጥባሉ፣ ይፈታሉ፣ arrange ያደርጋሉ። ይሰፋል። ይሰፋል። የተቀደደው እዛው ልብስ ስፌት አለ፣ ይሰፋል። የሚጠገነው ይጠገናል። የሚታጠበው laundry ያለ እዚህ ይታጠባል። ከቤት እንደምጠረሱ አንሰጥም። ያ ምንድነው goodwill ሰዎች ጥሩ best የሆነውን ነገር volunteer ኦች እንዲለምዱ እንደ ሀገር ጥሩ የሆነ ነገር ለሰው ነው። Hayyee, ulfaadhaa, galatooma. Kalas keessa. Dhaammanne waan dhaammanne. Akkaawuntiin as jala jira. Akkaawunticha Baabul Keer kan jedhu kanaani amma dandeessan akkaawunticha irra waan galchitan galchaa fi wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.